namootaaf samii irratti biyya lafaa irratti immoo namootaatiif haa ta'u. Salaam basamayaati emmidir sibratu lasef. Samii irratti nagaan ergamootaaf lafa irratti immoo ilmaan namootaatiif haa ta'u jedha. Qorichi keenya uumaan keenya Iyyasuus Kiristoos guyyaa du'aa ka'umsaa akkuma kana yeroo lammaffaa yeroo jalqabaa akkuma mul'ate yeroo lammaffaas guyyaa kana guyyaa du'aa ka'umsa lammataa kana mul'ate yookiin immoo argameeraa jedha. Innis immoo duuka bu'oota isaa warra nagaa dhabanii warri nagaan jalaa fudhatamee jeeqamanii mana isaanii cufanii abdii kutanii warra taa'anii jiraniidha. Barattoota isaatiif egaa akkuma beekamu foddaa isaanii cufanii balbala isaanii cufatanii namni akka hin agarreetti nagaa waan dhabaniidhaaf cufanii jiru. Balbala cufamaa kana otoo hin baniin, otoo hin rurrukutiin, otoo hin qosoqqosiin, foodda kana banaa otoo hin jedhiin, karaa seenellee otoo hin beekamiin seenee nagaan isiniif haa ta'uu jedheeni. Sanaan booda harka isaa waraaname, cinaa isaa waraaname, harka isaa mismaaraan rukutame itti agarsiise. Kunis immoo kan ta'e guyyaa du'aa ka'umsaa Toomaas guyyaa sana waan hin turreedhaaf duuka bu'oonni gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos gooftaan ka'eera. Awwaalas diigee ka'eera warra du'an gidduu hin jiru yoo jedhaniin mallattoo fannoo isaa mistuu qinnabaata masqal saadoor alaadoor adaraa roodaas saadoor adaraa saadoor alaadoor daanaat adaraa roodaas kan jedhaman jechuudha. Fannoo shanan bakkeewwan mismaarota shananitti waraanaman sana hundumaa agarsiisuudhaan mallattoo kanas Toomaas yoon arge malee quba koo yoon seensise malee amanuu hin danda'u jedhee yeroodhaaf shakkee yommuu turutti warri otoo hin argiin amanan qulqulloota jechuudhaan kan amante malee kan shakkite hin ta'in jechuudhaan illee guyyaa kana gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos quba isaa gara harka iddoo leengeenuus fawaranitti illee seensisee akkan ilaalu taasisee jira. Toomaasis gooftaa koo jedhee amantaa isaa ibseeraa jedha. Waan na agarteetiif amante otoo hin argin warri amanan isaan qulqullootadha jedhe. Sammuun Toomaas isa tasgabbii yookiin immoo jeequmsaan guutamee jiruudhaaf nagaa kennee fi Kiristoos hin amanee jiraachuun ofii isaatiyyuu nagaa ta'uu yookiin immoo Kiristoositiin amanuun nagaa akka namaatiif laatu ta'uusaa asirraa. Kanaafidha qulqullichi Toomaas egaa Kiristoositiin amanuu fi Kiristoosiin duukaa bu'unullee ennuu mataan isaa nagaa ta'uusaa hubachuun asirraati ni danda'ama. Dursaa nagaa yookiin immoo hangafa nagaa Kiristoos waan ta'eedhaaf. Fakkeenyaatiif raajii Isaayyaas boqonnaa 9:6-7 yoo ilaallu yesalaa malaqaa na'unna waaqayyoo mootii nagaa yookiin immoo dursaa nagaa waan ta'eedhaaf. Duukaa bu'ichis waaqa nagaa jedheera Roomee boqonnaa 15:33 gubbaa irratti. Yesalaam alaqaa, yesalaam nugus, salaamaawwi Iyyasuus Kiristoos, waaqa nagaa, abbaa nagaa, tiksee nagaa fi dursaa nagaa, dursaa nagaa jechuudhaan faarfatee waan jiruudha. Nageenya keenya kan ta'e Kiristoos yeroo dhalateetti faaruu faarfatame. Salaam bamidir yembil. Nagaan biyya lafaa irratti samii irratti ergamoota isaatiif kan sila jenne sana Lukaas boqonnaa 2:3-16 gaafa ilaallu uumamni hundumtuu nageenya kan ta'e Kiristoosin eessa amanuudhaan lapheen isaa jabaachuu cimuu akka qabu yommuu nu barsiisu. Lapheen keessan hin jeeqamiin waaqayyootiin amanaa, anaanis amanaa, mana abbaa koottis amanaa jechuudhaan Yohaannis boqonnaa 14 irratti isatti warra amananiif nagaa isaatiin argamuuf
biyya lafaatiif nagaan kan ta'uu malu yookiin immoo waaqayyootiin ta'uusaa nu barsiiseera jedhe. Maatiiwwan waaqayyoo addunyaan yeroo kana nagaa hin qabdu, namoonni yeroo kana nagaa hin qabani, amantoonni yeroo kana nagaa hin qabani, inumaayyuu immoo keessuma amantii Ortodoksii Tawaahidoo irratti gochaan raawwatamaa jiru, jibbiinsi raawwatamaa jiru, gubachuun mana kiristaanaa ajjeefamuu luboota tajaajiltoota warra nagaa hin feene kana, warra waaqa nagaa warra waaqessu hin jaalanne kana, warra fannoo kiristoos hidhatan irratti shirri hamaan taasifamaa fi gaggeeffamaa jira bara kana keessa. Maaliif waaqa nagaa waan hin qabanneef, waaqa jaalalaa waan amanneef malee qabeenya nama tokko illee fudhannees hin beeknu, mirga nama kamiin illee dhiibnee hin beeknu. Kanaafidha nageenya koon isiniif dhiisa, nageenya koon isiniif kenna, anis nageenyan isinii kennu addunyaan akka nageenya isinii kennitu miti. Yohaannis boqonnaa 14 irratti nageenyan ani isinii kennu akka nageenya addunyaan isinii kennitu miti. Meeshaadhaan, loltootaatiin, humnaatiin, mana hidhaatiin, poolisiidhaan otoo hin ta'in nageenyi Kiristoos eegaa tokko malee, meeshaa tokko malee, sagalee tokko malee Kiristoos nagaa isaa nuuf kenna. Kanaafidha nageenya kun isinii dhiisa. Nagaan isinii kennu immoo nagaan biyyi lafaa isinii kennitu miti. Jechuudhaan guftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos kan inni dubbate. Isinis immoo gara mana seentaniitti immoo hunduma dursaatii nagaan mana kanaatiif haa ta'u jedha. Wangeela qulqullicha Luqaas boqonnaa 15 hanga 6 gaafa ilaallu isinis tajaajilaatiif, barumsa wangeelaatiif, hojii afuuraatiif gara mana namootaa gaafa seettan dursaatii nagaan isiniif haa ta'u jedhaatii nagaa Kiristoosiin qabattanii deemtan isa labsa. Nagaa kana kan dhaga'u nageenya keessan ni fudhata, isin simata. Warri nageenya keessan hin barbaanne immoo isin simatanii yoo isin simachuu baatan, yoo isin dhaga'uu baatan lafa geessan, bakka geessan sanatti awwaara yookiin immoo dhukkee luka keessan irraati harcaafadhaati deemaa jechuudhaan gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos dubbatee jira. Egaa akkuma beekamu fannoo Kiristoosiin burqaa nageenyaa waan ta'eedhaaf fannoon Kiristoos nageenya waan taasiseef Qolaasiyaas boqonnaa 3:15 gaafa laallu nageenya Kiristoos laphee keessanii keessa haa baay'atu. Bakka kanas immoo akka itti jiraannuudhaaf yoo isin danda'ame isin faana nama hundumaa waliitiin nagaatiin jiraadhaa. Jechuudhaan Roomee boqonnaa 12:18 irratti dabalatammoo walii walii keessanii nama nagaa ta'a, nagaa uumaa jechuudhaan kaa'eetu jira. Maatiiwwan Waaqayyoo biyyi lafaa nagaa Kiristoos nu kenne kana nurraa fudhachuudhaaf ahizaabonni har'as gungumaa jiru. Shakkitoonni har'as gungumaa jiru. Namoonni hin amanne har'as immoo gungumaa jiru. Tawaahidoo balleessuudhaaf, mana kiristaanaa saamuudhaaf, mana kiristaanaa gubuudhaaf, mana kiristaanaa siruma moggaasa ishii yookiin immoo maqaa ishii biyya lafaa irraa dhabamsiisuudhaaf namoonni hojii guddaan irratti. Nagaan eenyudha jennee gaafa ilaallu, nagaan akkamitti argama jennee gaafa ilaallu, nagaan kan argamu Waaqayyoorraati. Nagaan kan argamu amanuurraati. Nagaan kan argamu soomuu sagaduurraati ta'uusaa asirraati ni baranna. Egaa nagaan eenyudha jennee gaafa gaafatamnu firee Hafuura Qulqulluu kan ta'e nagaa fi jaalala jireenya kan namaa kennu Galaatiyaa boqonnaa 5:22 irratti akkuma dubbate nagaan kun Kiristoositiin argama. Abbaan nagaa eenyu? Kiristoosidha. Nagaa kan namaa kennu eenyudha? Kiristoosidha. Egaa biyyi lafaa yookiin immoo biyyoonni garaagaraa nagaa buusuudhaaf inni meeshaa qabu meeshaadha, inni meeshaa ammayyaa qabu meeshaa ammayyaatiin,
inni loltoota hedduu qabu loltootaatiin nagaa isaa tasgabbii isaa deebifachuudhaaf yeroo in deddeebi'u ni agarras argaas jirra. Nagaan meeshaadhaan hin dhufu, nagaan baay'ina loltootaatiin hin dhufu, nagaan walajjeessuutiin hin dhufu, nagaan waaqayyo qofaatiin kan dhufudha. Kanaafidha baay'oliin isaanii nagaa kan dhabanii kan isaan jeeqamaa jiran. Biyyoonni gurguddoonni yookiin immoo biyyoonni bebbeekamoo jedhaman meeshaas qaban loltoota hedduus qaban baay'ee ammayyaa'an kan isaan nagaa dhabaniif waaqayyootiin waan hin qabnee fi waaqayyootiin waan hidhamannee fi isinoo nagaa qabduu ilaataa jedha. Nagaa raawwattuu ilaataa jedha. Nagaa duukaa buutuu ilaata jedheetu guyyaa har'aa kana nu gaafata. Nagaan hin jiru taanaan duuni kisaaraan du'aa ka'umsi lammataa hin jiru. Nagaa kiristoosiin argame kanammoo qabachuu fi ittiin jiraachuun nu barbaachisa. Nagaa labsuun jaalala labsuun hunduma keenyaaf barbaachisaadha. Oonu gusa salaamii Yesuus kiristoos salaamii kihabenne. Yesalaam nuguus salaamaa Yesuus kiristoos salaamin sixe. Waaqa nageenyaa fi jaalalaa Yesuus kiristoos yaa Yesuus kiristoos nagaa kee nuu kenne jechuudhaan oonu gusa salaam Yesuus kiristoos salaamii kihabenne. Nagaa kee nuuf kenne jechuudhaan abbooliin keenya waaqa nagaa kan ta'e kana waaqayyootiin ni kadhatu. Barumsi keenya ammas itti fufaa. Torbeen sadaffaa ammoo maal jedhama? Torbeen arfaffaa maalidha? Jenneetu waliitiin hin barannaa. Isinirraa kan barbaachisu sabiskiraayibii, sheerii, laayikii gochuudhaan waliif dabarsitanii chaanaaliin kun akka guddatuuf, tajaajilli keenya akka bal'atuudhaaf, kan haalaa akka waliin barannu, akka wal barsiisnuuti. Hundumti keessan shoora mataa keessanii taphachuu akka qabdanii fi chaanaaliin kun ankoodhaa guddachuu qabaa. Kana caalaa barumsa garaagaraa dabarsuu qaba jettanii akkasiin yaaddan isin beeksisaa. Har'aatiif barumsi qabnu kanuma fakkaataa nagaan isiniif haa ta'u. Warri nagaa dhabdanii jeeqamaa jirtan, warri tasgabbii dhabdanii jeeqamaa turtan, addunyaa yeroo ammaa kana jeequmsaan tasgabbii dhabdee jeeqamaa jirtu kana waaqni nageenyaa nagaa isaa nuuf haa buusu. Nagaa isaa nuuf haa laatu. Nagaan ilma dubroo Maariyaam, eegumsi ergamootaa, araarsummaan haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam hunda keenya duukaa haa ta'u. Baga geessan, baga wajjumaan ogeenya kan nu barsiiseef, kan nu gorseef galanni ulfinni teessoo isaa aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Nuwaa turuu waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Barumsi keenya itti fufaa. Waaqayyo hunda keessan duukaa haa ta'u. Nagaan ilma dubroo Maariyaam isin duukaa haa ta'u.